ija keenya laaramuudhaan ija keenya jaaminarraa eeguu akka dandeenyu quba qabdu. Namoonni keessattuu dhukkuba daddarbaa hin taane akka dhukkuba dhiibbaa dhiigaa, dhukkuba sukkaaraa qabdan ija keessan yeroodhaan laalamuudhaan qofa ija keessan jaaminaa eeguu dandeessu. Dr. Ishaqesh Roben jedhama. Hospitaala Bishooftuutti ispeeshaalistii yaala ijaati. Qorannoon ija keenya yeroodhaan godhamu akka barbaachisu beektu daa'immaniifis ta'ee namoota umuriidhaan deemaniif qorannoon ija yerootti barbaachisaadha fayyaa ijaa eeggachuudha. Daa'immaniif yeroo jalqabaatiif daa'ima kamiifiyyuu waggaa jalqabaa keessatti qorannoon ijaa taasifamuu qaba. Saniin booda immoo piriiskuul umurii jedhamu irratti waggaa 3-5tti qorannoon irra deebi'an taasifamuu qaba. Kanaan alatti immoo rakkoo ilaalchaa fi mallattoolee hir'ina ilaalchaa argisiisan daa'imman qaban irratti yeroodhaan akka ajaja ogeessatti qorannoon ijaa taasifamuu qaba. Namoota jaboodhaaf immoo namoota rakkoo maatii keessaa rakkoo ilaalchaa hin qabnee fi namoota quba biraa cinaatti hin qabneef umurii waggaa 40 kaasee waggaatti yeroo tokko hanga waggaa 2tti yeroo tokko qorannoon ijaa jeneraaliin taasifamuu qaba. Namoota rakkoo ijaa maatii keessaa qabanii fi namoota immoo rakkoo ijaatiin cinaatti rakkoolee ijummoo dhiigaa akka dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa qabaniif haala iji isaanii irratti argamu irratti hundaa'uudhaan namoota rakkoo ijaa irratti sababa ujummoo dhiigaa kanaan rakkoon hin dhufneef waggaatti yeroo tokko warra biraatti shanii haala rakkoo isaan irratti hundaa'ee waggaatti yeroo 3 yeroo 4 haala ogeessa jedheefiin qorannoon ijaa taasifamuu qabaata. Qorannoo ijaa yeroodhaan taasisuu dhabuurraa kan ta'e rakkooleen fayyaa daa'immanii yeroodhaan yaalamaniitu yaala argachuu danda'a. Kan akka rakkoo mudaa qabu, kan akka dhiibbaa ijaa galaaptoomaa isa jennuun ijinti kaansariin daa'immanii ijaatillee yeroodhaan yaalamuu dhabuurraan argaa daa'immanii akkasumas lubbuu daa'immanii hanga gaaga'utti deemuu danda'a. Kanaaf qorannoo ijaa reegulaarii ta'e taasisuudhaan jaaminaa fi lubbuu daa'immanii baraaruu hin dandeenye. Gama ga'eessotaattis yoo dhufne yeroodhaan qorannoo gochuu dhabuudhaanii fi qorannoo waliigalaa ijaa gochuu dhabuurraan kan ka'e dhukkuboonni salphaatti yaalamuu danda'an kan akka dhukkuba moora ijaa kan guutummaatti fayyuu danda'u, dhukkubni gilaakoomaa kan yeroodhaan adda ba'e ilaalcha namaa deebi'uu danda'u, karaa jaaminaatti oofuu danda'u, akkasumas dhukkubonni akka mudaa qaaruu rakkoo biiraal wanni jennu kan dhiboo golgaa ijaatiin salphaatti yaalamuu danda'an yeroodhaan adda ba'uu dhabuu isaaniitiin haga dhumaatti ilaalchi namaa akka miidhamutti deebisuu danda'u. Kanaaf yeroodhaan qorannoo taasisuun dhukkuboota salphaatti ija nama balleessuu danda'an irraa akka baraaraman gochuu danda'u. Kanaaf qorannoon ija keenya dhukkuba baates bifa kanaan taasifamuu akka qabu dhaabbanni fayyaa addunyaa lafa kaa'ee jira.